Babaal Mee wallaahi jedhima marra an du'urra ibsaa hojii yoon guyyaan tokko bule marra koo qaba. Kan keetii qaba. Habiibti, maal godhaanaan si jeesan siin jabarsa keessaa as keessaan kuta. Maal gootaa jira, maal gootaa wanti jettu ajaa'iba qabdi. Maatii ilma namaati bara habaaboon kennitan si warri mana kiyya jirtan sadaqaa kenna. Ililli jaa, family, ililli jaa. Amma ummu seenaa gaafii gaafadhee hin gadda. Aboo intal safuudha waan akkanaa gabbiraan maal Ati du'urra naan jettee asli wajjin bulu wayyaa jette. Si dunaa gaafannaan si dunaanis bulu wayyaa jette. Ashittii gaafannaan ara rakkoon qabu wajjin buleetti. Ati maaliin adda taate? Habiibti, ani waan kiyya irratti waan namaan tuqu, waan kiyya namni yoo tuqeen jaaladhu። ምንም ነገር ቢሆን በራሴ ነገር ቀልድ አላውቅም። መሄድ እስካለብኝ ድረስ ሄዳለሁ። መርከስከስ ለማንተ waan anta akkanin jaaladhaan hin jaaladha dhumatti. Bakka akkasii jechuun waan kiyya irratti isa waan namaan tuqu, waan namaa kana osoo deddeemee miti, osoo ifiin dhufee rabbi haaliqa sodaadhu narraa dabadhu jeetin achitti ofirraa ari'aan. Hin tuqu waan namaa. Wanta akkasii hin maakiyyee. Silaa guyyaa 3 mana tokko keessa jiraanne anaa si ibsaa in wallalla. Maaliifi akkaataan inni si ilaalu jaalalaan si ilaala beekta. Oh my God! This is crazy ilaala እዚህ ጋር አባቴ። በቃ ጊዜ ሲላሉ ijji koo isinirra bu'ee beektaa eeggadda. Guys, ደስ ta'uu ይላል። ከዛ isinis akkas jettee waluma obboleeyyan fakkaatu Oromoo. ጊዜ አጠቤብ jetteen wayyee jedheen inninis. Way! Gudiin sitti makaa waan hin galgala Guys, ta'e. Tap tap godhaa. Rabbi jaani moona. Maakina dhagahi wayii sitti hima. Mee atis guyyaa takka akkas naa godhe, mee waan si duunaan naa goote kaleessa. Kaleessa galgalaa. Si himu nama. Silkiin Wayi ወይ ወሬ ጥማት የኔ ወሬ ጥማት ኦሮሞ copy link tap tap godha ayyee sittin hima na dhaggeeffadhu. Mana reedii buluu dhaqee eda. Waa tolchuudha reediin ammas haajaa wayinaa godhaa jira, waa wayinaa godhaa jira wiiw alaq. Kazzaan Guys, tap tap reediin godhaa. saaloonii reediin እሺ jedhi kaa jedhi kaa maakii. Dhagahuutti hin jira barsi, dhagahuutti hin jira. እሺ አየ እሺ jedhi ከዛም በኋላ ማኪ ከዛን ማኪዬ reediin saaloonii ture ከዛን achi ciisii takiifan sii banaa naan jette Guys, eessan tap jedheen tap godhaa shii sadiini. Siree keenyarra ciisi naan jette si dunaan Guys, siree sadiini. jalaarra ati garuu nawriidha jette siree na agarsiisuuf irra ciisuuf atu hin ta'in isiin garuu deemi ciisettee siree sana fakkaatu irra deemee Kiyyaan maal haasoo intal hin qaanfattu ati. kararee qoyka karareediin rafee si Ara galee ba'aadhaa sheemiidhaa. Atis guyyaa takka yoo na raffiste maal qaba mana keetti? Guys, tap tap godhaa. Tiyyaan fayyaan qabdu fayyaa laqaqxee wallaahi. Fatii Akkamiin hin laqaqxee jirti. lakka'in? Itoophiyaa gisee yaadadhu akkamitti hin lakka'in? Hanga kanayyuu gobaziidhaan baallaqi garmallaa. Guys, tap tap godhaa. Ililli 10, ililli 10 kana Waan guys. tokko lipstick illee dibattu bara hidhii siirra mucattiin kun. Aboo Fatii game taphannamoo akkami amma? Abaaboo kennaa, abaaboo 10, abaaboo 10 Oromoo saddaqadhaa akka kana deemtuudhaan wallaahi laazimmaan sadaqaa naan kennin isaa Oromoon fakkaadduwan silaa maakiin goonde Gojjamiin keessatti guddate. Eh? Gojjamii Amaara Gojjamii keessa guddattee dhufte. Way yaa Maryuuma yaa حبيبتي خلاص مسافرة شفتي حلوة يا مريومة يا حبيبتي የኔ ባለውለታዬ። Maryuumaa koo, lubbuu koo, yaa Maryuumaa, yaa Habiibat galbi gargaaraan himee naa banaa dabilii kana, yaa Maryuumaa baala ulataa. Guys, Elee. Ililli kun wal gargaara. Gallery naa guutti dur, yaa Maryuumaa, kissing, yaa Maryuumaa, na dhungadhu, yaa Maryuumaa koo. Itti himi, afarabiin faan galaan jiraa jeen, galuutti hin jiraa, rakkoo keessa hin jiraa jeen. يا مريومة أنا خلاص مسافرة خلاص بعد 4 شهور، تعبت تعبت عشان أطلع الورقة. يا مريومة تعبت، خلصت فلوس كتير، أورومو مش يديني فلوس. يا مريومة بعدين انت بالولتاي، يا مريومة انت وانا بحبك، انت على راسي يا مريومة، انت يا حبيبة قلبي يا عيوني. Waan takka buusne akkatti haasofte. Eenyu isii moo nama gallery kiyya guutu bar, nama leenca naa kennu bar Maryuumaa jechuun. Wallaahi laazim, Maryuuma, kissing, kissing, يا مريومة يا حبيبتي، والله خلاص مسافرة يا حبيبة قلبي، اروح خلاص السوبيا، ኢትዮጵያ ፊንፊኔ አዲስ አበባ خلاص بروح. يا مريومة حلوة ادي، يا مريومة، يا مريومة يا حبيبة قلبي يا روحي يا عيوني، ليش بعدتي عني؟ ليه ليه؟ في مشكلة يا مريومة؟ انت كويسة؟ انت منيحة يا حبيبة قلبي؟ ما كوش جرتا. Qoome. مير ايس كريمك يا مريومة يا حبيبتي، خلاص انا بسافر اثيوبيا. اكوي ماموشي جاية من الجرمن يا مريومة، والله ماموشي جاية يا مريومة. اكويا 18 سنة ستة لا 19 meeqa Arabiffaan? 19. واحد 19 سنة، بعد 19 سنة أشوف ماموشي يا مريومة، ولا أنا فرحان، أنا مبسوط يا مريومة ورب الكعبة. أنا مبسوط. والله أنا مبسوط، مبسوطة. Annageen Oromoo taphachuun wallaahi tapha. Tap tapii koo kana 100 guutaa, nama 1500n jirtanii maal jechuudha? Wallaahi copy linkii tara shan shannaa godha. What happened? What is wrong? This is Yaaboo crazy. taphachuu deema. يا مريومة والله أنا تعالي يا مريومة، تعالي تعالي يا مريومة، تعالي كلميني شوية يعني بالولتاي حبيبتي. والله leenca naa kennitee, na gargaartee uftee, gallery naa guutti uftee, na dhungatti warabbal du'aayi naa gooti. Badaa na jaallatu, rabbi isii haa jaallatu, rahmaan isii haa jaallatu. Jaarti maal taatee nin maradhe. Guys, tap tap godhaa moonnu. Yaa maakii gudii dhageessee, waan obboleessa kiyya naan jedhe, jaalallee isaa ijoollummaa na gaafate. Maaliin jedhaan amma? Maal? Jaalallee isaa ijoollummaa na gaafate fi qaaqaa. Wallaahi wallaahi Qaalkidaan jedhamti. Qaalkidaan allachi naan jedhe. Duuboo. Amma jaalallee irraan eegamoo, yaada kiyya naxxaaxaamamoo, rabbummaa natti fuudhe kunoo. Duuboo maal gootere ati teetifuu biyya namaatiin jiran jettuuni? Jedheen hin jirtu, duuteen jedheen, rabbiin amansiisu. Heerumteen jedheen, hin taatuuf immoo gizeen gaggaafatu durriyyeedha jedhani amma. የኔ ውድ ሰሙዬ حبيبتي شكرا. ሰሙዬ حبيبتي dhaga'i, ati amma guyyaa deemtu post godhi ishii, bakka dhufneeti namni hundi keenyaa gaa keeka muramaan mana keetitti. Birri kiyya ammoo. Birrii kiyyaa muramaa duba. Birri keessanii murama malee, walitti buusaati wal mari'adha.